walalo gabaabduu tokkoon isinii dubbisaa garuu yaatan kan na dhaggeeffatan kabajan isin gaafadha. Mata duree walalo kooti ofan komadhe kan jedhudha. Waanan barbaaduun argachuu dhabee rakkootu beekuun furuu dadhabee galma hin ga'u takkaawaa jalqabee beekuullee beekaa waan harkana qabe dubbii waan bubbulteef amileen na cabe. Malee hin wallaallee dhibeena dhukkubsee wanta nama deessee keessa koo qulqulsee humna koo laaffisee wanta na cunqursee akkan hin guddanne isa na qummuunse akkaman wallaalame waa'een isaa lallabamee sirbamee faarfamee mararfamee iyyamee hundumatti himame. Garuu in arganne inuman dhamaa utuun argadhee silaa humna naaftaa ittiin deemeetan bakka yaadegaa kan na tuffate iyyuu lafaa ol naaf kaa silaa afaan guuteen ol jedhee naasaa. Namnis naan hubatu anis hin dubbadhu har'aa boruu jedhee utuun beellamadhu maal manni badeem utuun qaqqabadhu ana laannaa dadhaa isa iyyuun saalfadhu uummata tamsee tokkoon lama ta'e obbolaatu wal dheeqeetu mancee namaa gadan ta'e. Ano beekaa waan kanaan nagee namno maanan goone na tofii nodhee na tukoo baaba'ee rakkinarra bu'e namni naaf hin boo'in ani tuuman du'e. Yaanni koon qindoomne umni koon gurmoomne karoorseen milkoomne kun jireenya miti anamma hin somne ofirratti hin qoosne. Harkan qabuun hiixadheen dalagne maddan qabuttan hin fayyadamne beekaa koorraa gorsan dhaggeeffanne daa'imni koo afaan koon dubbanne ayyoon biyyaa dhuftee nagaa nu gaafachuu ijoolleen hin beekaniif akkamiyyuu jechuu wacanis iyyanis ayyoon maal dhageessi kunoo erga dhuftee duudaa taatee teessi waan raajii waan odaa ijoollee takkoodhaan odaa. Abdii muradhee takkaa gad hin teenye yaada koo malee kan namaan dhageenye waa'uu karoorri koo garaan hin geenye ani kophaa fiigee waa fiduu hin dandeenye. Rakkoon natti ulfaatee lafaan kaasu miil firamoo alagaatu nama qofaa filaa namni kophaa silaas akkasumaan eela goota jabaa miti yertuuti saleela binuu waa'een baafne lootuutu kajeela. Qaama kootiin qaama koo sakaalaa irrina koon beekuu kan namaan ilaalaa beekaa koo tuffadheen ofii ba'uu yaala kun natti dhiyoodhaa sunnarraa halaala jechuudhaan wal qooduun natti taate mal dhukkubni kun illee turraan natti caala dafee furuu baannaan jiraatina awwaala. Kootu caalaan sirrii miti zirbii wal qabattee harba'iiti of tuulummaan akkam lama miti kophaa deemuunis nama garboomsiti. Dhaga'ii dhageessisii irrinaa lakkaa'uu dhiisii hoduu hamaa cabsii jaalala labsii tokkummaa ibsii hayyuu jabeessii seenaa galmeessi. Mana yaadaaf marii sirna bulchiinsa gaarii abbaa gadaa durii deebisnee dagaagsuun rabbi nu gargaarii of dagachuu nu baraari. Waan hundumaarrayyuu yaa rabbi si caalaan nuuf kenni adaraa tokkummaaf jaalala.